Paappaasonni yeroo filatamani. Paappaasonni paatriyaarkoonni yeroo filatamani seeraaf seera isaatiin qeesiin illee paappaasii dhiisiitti qeesiin yeroo filatamu yeroo ati filatamtu ati hin beektu. Monokseen bataksana hin hoogganu. Bataksana tokko keessa qeesonni yoo baay'atan sadiidha. Yoo baay'atan sadii. Gara qeesii dhufaniiti abbaa, abuuna, barakaa, haati barakaa barakaatanuu kannii uffanni isaa tokko kan ta'e keessas diidas yeroo deemus yeroo galus uffanni lubummaa tokko jira. Tokko tokkoon bataksaan gooptikii yookiin immoo Gibsii hospitaala qabu. Paappaasonni yeroo filatamani. Paappaasonni paatriyaarkoonni yeroo filatamani seeraaf seera isaatiin sirna isaatiin isa kaleessa dhufe duudhaa kaleessa abbootiin 318 ka'ansa. Isaan gaggeeffatu. Qeesiin illee paappaasii dhiisiitti qeesiin yeroo filatamu yeroo ati filatamtu ati hin beektu. Akkuma ani ta'e sana uummatu si fila. Achi kabaja guddaadhaan qeesii taata. Qeesii erga taatee booda bataksana hooggantaa jechaadha. Bataksana kan hoogganu magaala kan jiran bataksana hundumaa qeesotatu hooggana. Monokseen bataksana hin hoogganu. Hankawaala malee han addunyaa keessa jirtu hin hoogganu. Gonkumaa. Bataksana tokko keessa qeesonni yoo baay'atan sadiidha. Yoo baay'atan sadii. Kaan lama kaan immoo tokko. Daaqonootaan tajaajilamu jechaadha. Tajaajila adda citee beekaa? Haalli tajaajilichaa adda citee beekaa? Waan xiqqaatanii? Isayyuu tajaajilli isaan tajaajilanii sa'aatii 12tti warra hojii deeman 11 irraa kaasanii sa'aatii 3-4tti warra durii warra dulloomaniif aduun yeroo erga bahee fi booda qiddaasii isaaniif galu. Akka rakkina uummataa waanii keessa gashanii jecha. Xiyyeeffannoo keessa gashanii uummata isaanii haala kanaan jijjiiru. Yeroo tajaajilu. Uummanni isaanii immoo hanna waan hin beekneef asraatiif bakuraatii kan jennu. Isa sana mudaa'ee mucaatiin fixed maayinni kan waaniitiin dhaabbataa kan ta'e fuuldura bataksaanaa jira. Achi keessa garshu amantoonni. Isa sana guyyaa guyyaadhaan ji'a ji'aan waggaa waggaan mudaa'ee mucaatii kan naannessu hin jiru. Kan naannessu hin jiru. Kadhaan hin jiru. Administreeshiniin akkuma sila dubbatte kana amantoonni kan karaa harka qalleeyyii kan ta'an gara qeesii dhufaniiti abbaa, abuuna, barakaa, haati barakaa barakaatanuu kannii qeesiin suni kiisii keessaa baasee qarshii isaaniif kennu. Amantootaaf. Paappaa Pooppishinoodhaa akkuma carraa ta'ee nutis immoo carroomneeti. Isaan bira isaan argachuu barbaannee torbaanitti allama. Pooppishinoodhaan harka qalleeyyiin kun sallafa waan hiriiru. Dhufa dhaqanii barakarraa fudhatu jechaadha. Torbaanitti allama. Eebba lafaas qarshii. Torbaanitti allama. Pooppishinoodhaa. Kana ijaan argeera. Qeesonni immoo paarish aaxibiyaa isaanii irratti ganda isaanii irratti yookiin immoo bataksaana isaanii irratti warra rakkate ni gargaaru. Qeesii rakkataa miti. Kan rakkate gargaaru malee. Kan rakkate kan gargaaru kan Toyota kan makiinaa konkolaataa kan qabu kan mana qabu jireenya isaa
guutummaa guutuudhaan waa'ee jireenya isaa kan hin yaadne bataksaanaa qofa kan tajaajilu uffanni isaa tokko kan ta'e keessas diidas yeroo deemus yeroo galus uffanni lubummaa tokko hin jijjiiramu. Lafa hojiittis. Gurraachadha. Sanuma uffatee deema. Kalarii isaas hin jijjiiru. Isuma sanaan tajaajila jechuudha. Abbummaan kabaja. Abbummaan shakkiin qabu. Abbaan egaa maannoo jechoota ol kan ta'etu jireenya haala kanaatiin qeesii Gibsii fi manakseen Gibsii fi tarreekoonni paappaasonni Gibsii kabaja isaan qaban kabaja guddaadha. Isuma nuti bara 1960 fa'aa keessa 70 fa'aa keessa kabaja addana ture isumatu jiraachi jecha. Egaa kun immoo akkamitti akkas ta'uu danda'anii jirri kun jennee yeroo duuba isaanii ilaalu. Isa gaafiin ko'amu. Maaliif konkolaataa qabu, mana qabu, waan hundumaa qabataniitu ijoollee abbaa gaabbii isaaniirraa fudhatanii akka hin jedhe gaammanoo kan gaafannu akkasitti beeknaa akkamitti dhufuu danda'a. Inni administreeshinichadha. Bataksaan ittiin akka ofitti ijaarte abbooliin gonkuma uummata tajaajiluu qabu malee tajaajila isaaniif gufuu kan ta'e duruma soquu qabna jedhanii waan qixeessaniif abbootiin waa'ee qarshii, waa'ee nyaata isaanii, waa'ee uffata isaanii, waa'ee jireenya mana isaanii hin yaadan gonkuma. Isa sana pilaatfoormii isaa dura fixaniiru. Abbaa Shinoodaan fa'aa keessumaayyuu Abbaa Shinoodaa kan uume Gargisaalee maannoo Habiib Gergisiidhaame. Habiib Gergis yeroo bataksaanitti kana kufaatirraa gara ka'umsaatti ishee waaqa wajjin yeroo fidanii Poop Shinoodaa fa'aa tokko lakkoofsa tokko keessaa isaan tokko mitiire. Isaan immoo dubbiis kan beekan miiras kan qaban waan ta'aniif Sinodoosii waan isa amma administreeshinii kan jiru kana bulchiinsa caafama kana sirrimatti lafa kan qabatu kan taasisan. Warra godaananii amantii isaaniidha kan ka'e hin godaanu koptonni maal godhu Abbaa Shinoodaan bataksaana qofaatu hin ta'in kawaala Jarmanitti, Sudaanitti, Awustiraaliyaatti, Ameerikaatti akka hojjetamu. Achitti immoo akka simannaan isaaniif ta'u kan taasisanii turan. Biyya isaaniif otoo hin ta'in biyya alarree warra godaananiif ijoollee uummata isaanii amantoota isaaniif kabajamanii akka jiraatanii egaa handhufu ilaalanii jechaadha. Biyyi sun hin taatis ta'uu dhiisuu dandeessi. Kanaaf uummanni koo bakka jiranitti akka isaaniif tolu jedhaniiti kabaja guddaa diyaaspooraa kabaja guddaa qabu kooptikuma biyya alaatti gala. Eessayyuu deemnaan? Amma Agooraa kan jedhamu yuunivarsiitiillee Ameerikaa irratti hundi qabanii baay'ee nama ajaa'ibsiisudha. Awustiraaliyaattis qabu. Kun yuunivarsiitii qofa kawaalaa isaan qaban biyya alaa irratti Jarmanii irratti waan addaati. Kun egaa administreeshinii Abbaa Shinoodaarraa kan dhufedha. Kan maddee. Kanaaf hatuun hin jiru, sobuun hin jiru. Malaamaltummaan hin jirtu. Abbootiin kabaja guddaa qabu, caafama bataksaanaa hin sarbamu, hin darbamu. Kabajatanii wal kabajanii waan jiraataniif risoorsiin bakka hin taanetti kaanii waan hin qisaasamu. Risoorsiin isaan qabanis immoo addadha. Addadha. Risoorsiin manni kiristaanaa magaalaa qabdu garuu kan kawaalaatu caala. Han kawaalaa suni egaa itti deebina waan naan jetteef malee akkuma sila sii jalqabe sana kawaalichi suni gammoojjii barahaa jenna mitiire gammoojjii keessatti jannatuma kan ta'edha jechaadha. Duubni isaa, fuuldurri isaa, binni isaa gammoojjiidha. Isaan achi keessatti
hojii mataa sammuu isaaniidhaan fayyadamanii teknooloojii isaan egaa kawaala yeroo galanii maandaatoriin lamatu jira. Inni tokko maadha barumsa addunyaa fixanii digirii qabaachuu qabu. Dirqamadha. Dirqama. Akkasumatti hin galamu. Hin galtu. Tole. Inni lammaffaa immoo akka biyyaatti immoo wuttidirinnaan leenjiin wuttidirinnaa dirqamadha. Tole. Isa sana fuuteeti galta. Lamaan kana qabattee deemtooti. Isa sana fuutee galta. Kanaaf profeshinii qaba. Yookiin injiinaradha, yookiin dooktaradha, yookiin immoo akkaawuntaantiidha, yookiin waan tokko taata. Waa qabaattu malee hin galtu akka duwwaadha. Deeggalta. Beekumsa wayii malee hin galtu. Achi amakiroosii kennama. Achirratti sirriitti ilaalamta. Sirriitti qoratamtii hojjettee cuunfamteeti mankusinnaan sitti kennama. Sii malamoo sii malu kan jedhamu sun hojiidha. Sana sirriimatti ilaalaniiti sigashuu egaa manni qotisa lafti qotisa isaanii kan isaan hin dhaabne hin jiru egaa. Teemirii kan jennu maanni teemiriin kun teemirri jira. Oil mine. Kan maalidha? Live oil kan jennu hin jirame? Tole. Live oil hin jirame? Kan ejersarraa kan zayitii isa oriijinal ejersaa zayitii ejersaa isa oomishu. Achi burtukaanni jira. Maangoon jira. Kan barahaa waan ta'eef lafni qotisa isaanii bal'aadha. Sa'a qabu. Sa'an horsiisu. Re'ee horsiisu. Hoolota horsiisu. Lafuma gammoojjii sana keessatti jecha. Huccuu xuwaafii mitiin shaamaa. Shaamaa kana waan isaan hin oomishne hin jiru. Kanaaf oomishaniiti gara magaalaatti impoortii godhu jecha. Impoortii godhu. Gara magaalaatti egaa zayituunii fi waan guddaan irraa fadhe wayinii. Wayiniinis hin oomishama. Waan guddaatu jira. Lafa guddaarratti oomishama. Isa sana ofirra darbanii gara magaala Bataksana jirtutti ergu. Keechummaan yeroo dhufu immoo gadaamatti waanii qopheessanii hanyaatu hanga gadaamaatti. Haninni bulu mana gadaamii keessa. Kadhaaf haala kana godhanii yeroonni kadhatu akkamitti akka ta'u galmasaa akkuma jette kana sekiurri kan ta'e gimbii guddaadhaan kan ijaaramuudhaan yeroo keessummaan dhufu karaa ol fooqii irratti dhaabbateeti gadi ilaala. Wal to'annaan jechuudha. Achi booda waan innis jirti, wadaroo wayiis jirti. Yoo rakkinni jiraate gamada sanaatiin waan ta'a. Barriinsaa baay'ee ulfaataadha. Egaa keessumaa kan hannumti ajaa'ibadha. Hundumti isaanii ajaa'ibadha kan waalaan isaan qabanii. Abbaan Xoonsii kan abbaan Xoonsii fi abbaan Ziqaalaa Gadaamiin keenya wal fakkaata. Kattaan suni gaarri suni baay'ee ulfaataadha achi bahuuf. Maayinna darajaan kun darajaa hojjetaniiti. Gulantaa irratti ce'an. Gulantaan kun gara 60 olii isarra jettee baata. Dhaqxeeti galma isaanii argatta jechaadha. Isaan iddoo jiraatta. Inni suni achi gadaamichi suni kawaalichi suni hundumaaf moodeliidha dhee yaadanii. Achirratti achi keessa gara dooktaroota monoksoota ta'anii dooktaroota 5 achi keessatti. Achitti natti himanii 5 monoksoonni yeroo isaan dhukkubsatan kan isaan akkaman of isaaniiti of yaalu jecha. Kana dhaganni silaa waanii tokko beekumsa tokko qabaattee digirii tokko qabaattee galuun kee gadaamii sana yookiin elektirikaal injiinaringii yoo barattee ta'e elektirikii yookiin immoo tajaajilta. Hanqabduutiin tajaajila kennita jechuudha. Harka duwwaa galuu hin danda'amu. Dandeessu. Innaa gadaamiin suni Bataksana keenya kan keenya kana faallaadha kan keenya wajjin immoo jechuudha. Bosona jiru sana gara hojiitti jijjiirree lafni keenya kan nyaatamudha.
kan dhugamudha. Uumamni nuuf kennite badhaaseera. Uumamni nu badhaasee too jiruuti haala tooftaa beekumsa dhan qabna. Akkamitti sana jijjiirree gara faayidaatti akka jijjiirru hin qabu. Ani kaniin habu biyya koof gadaamichi sun otoo as dhufe otoo muuxannoo sanarraa fudhanne nuti gadaamiin tokko biyya keenyaaf nuuf gahaadhaan jedha. Tokko duwwaa. Tokkoon isaallee jireenya Bataskaana Ortodoksii Tawaahidoo hin shaffana ture. Danda'ee waan hundumaan baatee hin danda'a. Sirriitti. Maaltu nu dhoowwee luba Piroofeesar maaltu nu dhoowwee nuti? Egaa muuxannicha kana fidanneeti. Nuti akkamitti dhaquu dadhabne arguu dadhabne moo haalli istiraateejikaalii ittiin of amma caasifama dhabdee miti. Caasifamni maqaadhaan qabna hin caalla jennaa yeroo hundumaa ittiin boonnaa. Ittiin boonuunii fi ittiin hojjechuun tokkodha. Haalli amma ittiin gara gadaamaatti kawalatti seenan waa tokko qabattee galuu qabda. Gulantaa yookaan immoo achirratti darbuu kan qabdu. Digirii kee yoo xiqqaate digirii tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa yoo qabaatte malee madaalli kana yoo dabarte malee amakaroo sana keessa yoo ceete malee kanaatiin yoo dhufte malee darbuu hin dandeessu kan jedhu sana keessatti nuti akkamitti otoo arginu har'as ta'aa jira miti achi keessatti har'as jiru. Har'astiin jiraachaa jiru. Nuti akkamitti madaalli kan akkamitti dhabne kan jedhu sana maaltu girgiddaa yookaan immoo dhaabanu ta'e jettanii yaadduse? Ani egaa galma isaanitti fakkaata. Duruma yeroo gallu nuti harka qalleeyyii taanee galla gadaamii. Jalqabumayyuu. Faallaa taane. Tole. Addunyaa kana tuffannee addunyaa quuffannee otoo hin ta'in addunyaa jiraachuu dadhabneeti. Bakka gadaamii galuun qabaa. Abdii kutteeti gala. Abdii kunnee gala. Namni abdii kutee immoo biyya Bataskaana dhiisiitii homaa jiraachisu. Jiraachuu kan dandeenye. Lafarratti jijjiiraachuu dadhabee namni gadaamii galee aqees gadaamii sinuma jeeqa. Kan caalu ta'a. Kan caalee amma abbooti. Wayyaa huccuu abbootii kafana abbootii uffatanii kan amma magaala kana keessa wurri kan jedhamanii monoksota miti isaan maqaadha uffatatu maqaa monoksummaa sana ibsa malee jarri monoksee miti monokseeni magaala keessa hin seenuu yoo erga maddaa qabaatan wayyaa isaa jijjiirratee waan akka kanaa hootela miti. Hootela dhaqee nyaachuu miti hin buluudha. Achiin ciisu. Mana kiristaanaan bulu. Mana amanaa kiristaanaa yoo buluun qabu. Kan keenya garuu faallaadha. Kanaaf galmi keenya sirrii miti. Ba'umsi keenya sirrii miti. Kanaaf sammuun keenya, ijaarsi keenya, adeemsi keenya ilaalamuu qabaadha. Kawaalaaf kabajina nuti qabnu baay'ee gadi bu'aadha. Kawaala kan galtuu biyya addunyaa jibbitee ineseensi jibbu jechuun han addunyaa kun addunyaan gaaffii konaa deebisuu dadhabdee. Kanaafuu mee gara gadaamaa galeetani abba waaqayyoo sirriitti argadhee qulqullummaa koo dabaladhee biyya addunyaaf abbaa koof haadha koof biyya koofan kadhadhaa jettee qaaliin argama. Sana malee nyaachuuf hin ganaanii hin galamu. Egaa maaliif gannaznee sirna fitaatii taasifamee fi maaliif goonaadha inni maadha. Nuun gallechi wanta mis goonee jira. Kanaaf keenyi sirna qabna seeras qabna garuu seeratti kan bulu hin jiruudha. Namatu hin bulu. Jiraachuudha kan Bataskaana miti amma seera Bataskaanni seera hin dhabne. Namoonni kan sana keessa darbanii nama hin taanedha. Nama of hin sirreessine. Nama isaaniif hin malledha. Kana ta'u. Maaneejimentichi hin banneeree asiis Piroofeesar asirratti. Maaneejimentii kana balleessanis warruma kanadha. Maaneejimentii kana dhaqanii kawaala sarbu. Kawaalli kan isheen itti jiraattu seeraaf sirna ishee balleessu achirraa balleessanii dhufu addanaati kan uummata beeku
qeesiin maatii qaba. Ijoollee qaba. Nissaa abbaatii nafsa abbaatii abbaan lubbuu abbaa gaabbii yeroo ta'u monoksee toon ta'in qeesii ta'uu qaba. Maaliif monoksichi waa'ee dhirsaaf waa'ee niitii waan beeku hin qabu. Akka beekus hin barbaadamu. Mitiiree maaliif inni hawaasaa ta'e akka qormaatatti sin galle dhabaa ijoo. Nissaa abbaatii ta'uu hin danda'anii miti. Hin danda'a. Maaliif hin danda'an yeroo jennu akka qormaatatti hin galleefidha. Isaan waa'ee fuudhaa waa'ee heerumaa dhiisanii galaniiru addunyaarra. Isa sanaaf kanaafidha. Kan addunyaa kana keessa jirtu qeesichi achuma keessa waan ooluuf addunyaa keessa furtee rakkina uumarra jirru guyyuu guyyuutiin hin argaadha. Jiraata ofiisa darbeera. Kanaaf bataskaanni keenya kawaalli keenya structurii qabnu structurii miti hambade namoonni yeroo dhufanii kan deebi'an deebisu. Kan simannu immoo simannee sirrii karaa dogoggorree warra jiranii karaa irratti deebisuu qabu. Yeroo bahanii waan nama saalfachisutu ta'aa jira. Taateen Itoophiyaa keessa jiru dhufanii yeroo fedhiin foonii isaan of course fedhii foonii isaan moo'eeti bahu meere dhufaniiti bataksaanaaf seeraaf sirna ishee qoobii isaanii koottaa narraa fuudhaa hin dandeenye. Jedhanii hin kennani. Akkasuma ofirraa baasanii gatanii niitii fuudhu. Kuni sirrii miti. Of course maaliif hin dandeenye miti. Dadhabuu isaanii mirga ibsachuu qabu. Akka barumsa ta'uuf jecha. Ofishaal ta'uu qaba. Ofishaalii ta'uu. Bakka hin dhoowwamne waan ta'eef bakka hin dandeenyu jedhamee namni dhoowwee hin jiru. Ofishaal ta'ee beekamee kana booda ebaluu monoksii miti. Nama amanaa akka tokkotti jiraachuu hin danda'a jedheera kun ofishaal. Sirna akkasii qabdi biyyi Gibxii qofti qabdi kan. Sirriitti. Isaan durumayyuu hannamaanii isaan ajaa'ibsiisanii jarri yakka sagaagalummaa yakka maalii akkanaa hin jiru hin argitu siruma. Kun isaan biratti yaadatamuuf yaadamuu yoo monoksee mala. Akkamitti? Kawaala isaa kan isaan xiqqoo kan isaan hin dandeenye nyaatadha. Ganama ka'anii nyaatu garuu nuti hin kofallatti. Maalli ganama ka'anii nyaatu jenna. Nyaata miti amma dubbiin nuti amma midhaan hin nyaannu garuu nama nyaanna. Midhaan hin nyaannu garuu nama hamanna. Hin ejjina hin bunna. Midhaan nyaachuu dhiisuun koo akkatiin hanneefidha. Achachi geessuufidha. Jarri garuu tasgabbii qabu. Yoo nyaatanis yoo dhuganis waan yakkaa keessa galuu hin barbaadan hin galanis. Kanaaf kiristinnaa isaanii baattii isaanii galma isaanii jireenya isaanii hin irraanfatan achi keessaas hin ba'an yoo du'ani malee. Ta'uu dandeenya kana booddee ta'uu dandeenya. Uni egaa wal mari'achuu qabu. Bataksaanis of ilaaluu qabdi. Warri gadaama kawaala hooggananis abamaneetonni sirriitti of coocibsine hinuma kaana. Ka'uu dandeenya yoo malaamaltummaa kana ofirraa balleessine yoo sanyummaan yoo bade akka sagalee waaqaaf akka sirna bulmaata kawaalaan yoo deemne hinuma kaana. Maaliif hankufe hinuma ka'a yoo karoora ka'umsaa yoo qabaate hinuma ka'a. Isa kufee toon ta'in isa ka'e yookiin isa dhaabbate ilaaliidha. Isa dhaabbate ilaaluu qabna nuti. Waanii keenya keessa dadhabinsa keenya keessaa bahuu qabnaadha. Waa'ee rakkina yeroo hundaa odeessuu hin qabnu. Gaabbiin cubbuu qofa miti kufaatii foonummaa keessa nama kaasuu danda'a. Sirreessuun ni danda'ama. Ufumaa balleessine harkuma keenyaan qixeeffachuu qabna. Hankeenya hannu hafu hammina balleessu. Hammina balleessinee sagalee waaqayyoo dhaga'uu, of dhaga'uu, abbootii dhaga'uu. Walii yooko walii jechuun. Ilaa filaamiidhaan. Walii ajajamu, abamneetiif ajajamu, fedhii foonii gatu. Maaliif akka kawaala galle beeku? Yoo kana goone addunyaa irratti ajaa'iba kan ta'e addunyaan deebi'ee akkuma kawaala Gibxii do'atu kan keenya immoo do'ata jechuudha.
Tokkoffaa uumamni nu badhaaseera. Lammaffaa immoo teknooloojiitiin deeggarsiisnee otoo gadaama kana hambiraa goonee otoo dagaagsinee hojjenne kadhachuu miti namni nu kadhataa biyyittiif biyya Itoophiyaaf hin geenye ture. Maaliif bataskaanittiin kun kaleessa biyya kana jiraachisaa turte meere tokko tokkoon bataksaan gooptikii yookiin immoo Gibsi hospitaala qabu. Hospitaala qabu uummata isaanii kanaan tajaajilu jechaadha. Eenyutu tajaajila yoo jenne immoo dooktaroota ijoollee mana kiristaanaa. Beekumsa isaanii yookiin immoo muyaa isaanii akka asraatiitti laatu jechaadha. Sa'aatii mijeessanii ganama galgala guyyaa eenyutu galadhanii wal mijeessanii hospitaala sana kan hoogganu dooktaroota ijoollee bataksaanaa ta'an dooktaroota mootummaa hospitaala mootummaa hojjetan isaanitu uummatas tajaajila dhufe. Kuni ajaa'iba guddaadha. Kan biraa namoota harka qalleeyyii namoota sammuun isaanii sammuudhaan miidhamanii qaamaan miidhamanii kan ammoo orphan age yookiin immoo autism kan warra jedhaman hundumaa kana walitti qabanii immoo mana bakka bakkatti ijaaranii kan isaan wal'aananii mana qabu. Mana orphan age kana qabu jechaadha. Addatti baasanii isaanii. Addatti baasanii kan ammoo narsoota akka beekumsa isaaniitti narsoota qacaranii fi isaaniif godhanii hundumaa kan nyaata kan isaan nyaachisu kan isaan gorsu. Treatmentii hundumaadha. Treatmentii hundumaa kan godhu Kaayiroo magaala Kaayiroo qofa gara dhaabbilee 111 magaala tokkitti keessatti lakkaasisaniiru. Magaala tokkitti keessatti dhaabbanni itti gargaaramni warroota qaama miidhamtoota kun itti gargaaraman bilisaan gatii malee. Kana fakkaata egaa yoo kan biraa kan irraanfanne jira ta'e immoo yeroo biraatti deebina jedheen yaada. Guddisnee isin galateeffannaa waaqa isin tursiiseef isin nu tursiiseef galanni haa ta'u jechuu jaallanna dhugumatti. Maaliif namni yoo jiraate waaqayyo maal jedhama biyyattii nama tokko malee hin dhiisu kan jedhamu jira. Dhugaan sun immoo har'as dhugaadha. Maaliif ofiisaa ragaa malee hin dhiisne jedhe qulqulluun Phaawulosis. Ragaa malee hin dhiisu waaqayyo baroota keessatti namoota qabaa. Kanaaf miidiyaan Sootiriyaa immoo namoota akkasii kana barbaaddee boolla keessas haa ta'u fiddee boruu keenya keessatti waa tokko abdiin amma jira. Abdiin amma jira. Luba Profeesar Dassaaleny Waggaarii bira abdiin tokko yoo dhaabbate cichanii yoo ka'an deemuun hin danda'ama. Namoonni akkasii immoo namoonni dhukatanii ammas carraa kana arganne wal arguu isaaniif immoo karaa bana. Har'a Dooktor Profeesar Lubni Dassaaleny Waggaarii jiruu yoo jedhame inni tokkos kan dhukate anis ka'uudhaaf abdii nan qaba. Isaaniin argachuun qaba. Eessa jiru jedhamee barbaaduudhaaf immoo karaa tokkoon bana jechuudha. Kanaaf waan baay'ee kana booddee waan baay'ee haasofna. Maaliif boru barbaannaa, boru jiraachuu barbaannaa, ijoollee har'a dhalataniif waa tokko gumaachuun dirqamadha. Isaan abdiin isaanii har'a ku'anii maal jedhamu yeroo tokko baacoo tokko hojjetaniit baacoo dhugaa of keessa qabudha. Ijoollee dhaanii dhaqaniiti ijoollee keejii baratan. Ijoollee keejii baratan bira dhaqaniiti. Jabaadhaa baradhaa boru biyya kana sintu fudhata sintu simatatti hin jennaani ijoolleen keejii jiranii hin simannu jedhan sagalee tokkoon hin simannu biyya tana hin fudhannu jedhan warroonni akka jedhan rifataniit maaliif jennaan daa'immanidha maaliif hin simanne biyyattii jennaan oodiitii godhamte malee hin fudhannu jedhan ijoollee oodiitii godhamte nutti kennamuu qabdi malee akkasii simannu waan baay'ee oodiitii godhamuu qaba jechuudha. Kanaaf amma baacoon kun dhugaa hedduu of keessaa qaba. Waan oodiitti godhamu dhaloonni dhufu kun fudhachuu kan qabu wantoonni cuunfamanitti kennamanii kanadhaam jedhamanii harkaatii fudhatan. Jira ammoo jenne hin jiru. Kanaaf itti kennuu kan qabu eenyu? Copha namoota tokko tokko kanaafan kan akka luba Profeesar Dassaaleny Waggaariin hin barbaachisu. Kanaaf waan baay'ee asofna jennee abdii qabnaa. Guddisnee isin galateeffannaa maqaa miidiyaa Sootiriyaatiin dhugumatti singalateeffachuu barbaannaa waaqayyo sagalee jireenya seenaa dhageessisu. Kanarraaf qabnu asumatti nu ga'a. Beellama biraa qabanii walitti deebinaa galata guddaa. Galatooma. Isinis galatooma.
Guddaa isin galateeffannaa sagalee jireenyaa sinaa dhageessu jechuu jaallannaa roobaa Piroofeesar Dassaalany Waggaarii sagalee jireenyaa irra deddeebiidhaan sinaa dhageessisu ulfaadhaa kabajamaa waraabudhaa jechuu jaallanna. Kabajamtootaaf jaalatamtoota maatii miidiyaa Sooteriyaa biyya keessaaf biyya alaa teessanii qophii keenya qophii yeroo kiristaanotaa keessattuu muuxannoo abbaa keenyaa lubaa Piroofeesar Dassaalany Waggaarii irraati mandara Horroo Guduruu keessatti ishee Jidubaa Silbii Laaloo irraati ka'anii biyya Gibxii deemanii waggaa 8 turanii muuxannoo isaanii keessatti chaalenjiiwwan achiitii ka'anii mana barumsaa sadarkaa 1ffaa 2ffaatii Shaamburraatii ka'anii sana xumuranii Haroo Ammayyaatii dhaqanii walii sooraan dhufanii kolleejjii qulqulleettii Sillaasirraatii ka'anii iskoolarshippiidhaan biyya Gibxii deemanii hardhammoo miidiyaa Sooteriyaa keessatti muuxannoo waggaa 8tiif jireenya isaanii keessa cuunfanii sa'aatii kanatti qophii kana nu biraan ga'anirraati. Waan baay'ee fudhatanii abdii qabnaa kan jedhu keessatti eeyyee akka jettan lapheen keessan akka deebisu abdii guddaa qabnaa. Waan baay'ee kana booda nu taphachiisu sadarkaadhaan gulantaadhaan qoonnee muuxannoowwan jiru sana akkamitti gara biyya keenyatti waraabnee fiduu dandeenya kan jennu waraabbii tokko arganneerra jechuudha. Kan ittiin waraabnu meeshaan waraabu tokko guddaa arganneerra jenneeti abdannaa. Kanaaf isinis waan baay'ee irraa fudhattanii teessanii ilaaf ilaameedhaan akkamitti nutirraa maaltu eegama anarraa hoo ga'een koo maalidha lubni gargaaraa Piroofeesar Dassaalany Waggaarii hamma kana yoo cuupha kana ka'an ani immoo cuupha kana akkamittiin qocadheen kan biraatiif dabarsa kan jedhu keessatti ergaa guddaa argannee jirra. Dhugumatti maqaa keessaniin maqaa Waaqayyootiin guddisnee isaan galateeffannaa sagalee jireenyaa sana dhageessisu qophiin keenya qophii yeroo kiristaanotaa har'a qabannee dhiyaannee keessummaa keenya kabajamuuf jaallatamoo lubaa gargaaraa Piroofeesar Dassaalany Waggaarii wajjin turre kana fakkaata. Qophiiwwan biraatiin immoo dhimmoota ijoo gurguddaadha walitti deebinaa. Sinis immoo kanatti otoo nuun jettanii gaafii nuu kaastanii hin fudhannaa. Hanga ammaatti waan turreef Waaqayyo nu tursiisuuf galanni haa ta'u qulqulleettii Dubree Maariyaamiif galanni haa ta'u fannoo Kiristoosiif galanni haa ta'u turtiin keenya hamma ammaa ture kana fakkaata. Keessummaa keenya sirriitti haamilee guddaadhaan laphee keessaniin galateeffachaa akka nuti geggeessitan abdii guddaa qabnaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u galanni giiftii keenya Dubree Maariyaamiif galanni fannoo Gooftaaf keessummaa keenya nu simadhaa nu geggeessa jennaa galatoomaa jenna. Galatoomaa.